hundumtuu narraa gorraani anattuu situ gore jenna Waaqayyoon akka har'aa kana miti madaa kootu siin qoore maaliifan si dagadda anu oduun siin oole nama namni irraa gore karaarraa jallifatu kunoo kaaddanaan nageessee garaan koo sin dagatu gargaaraa dhalayyeessa mudaa kee waan dubbatu jenni Waaqayyoon na dhibaam ilaalchi kee biyya namni irraa goretti gortaa qe'ee namni irraa goretti gortaa dadhabaa humna hin qabne nama kabajaa goota argeeran jaalala kee anaaf si gidduu dhugaan banne jira bara laalteen hanganne akka fira sin jaalladhan komiin qabu sirra argeeran jaalala kee naaf si gidduu jennuuni naaf si gidduu dhugaan banne jira haala laalteen hanganne akka fira sin jaalladhan komiin qabu sirra karaan dhumaa katame naan sin nakaase doon kufee eenyu kottan si fakkeessa namnoo si booddee dhufe kunuu gatii kee baasaare ammatuun si gugguufe kafana kooriyaa ciitii qullaa koonaa dhoksite ifan arge jennuuni ifan arge kaakaraa kee nama naa firoomsite har'arraa afaan jiraadha hundaan na duroomsite Yesuus si dagataaree garaan koo utuu ati olmaanarraa qabdu amalli koo sitti geeddaramee mana kooti iddoo teessun nabdu Yesuus si dagataaree garaan koo utuu ati olmaanarraa qabdu amalli koo sitti geeddaramee mana kooti iddoo teessun nabdu akka har'aa miti kaleessi koo lafa onaa itti wal barree qabna attamittiin bada galanni kee atuu misoomsite lafa onaa la daqiiqaa muraasa gargaarsa keetii waan baay'ee darbee har'a ga'e attamittan si gata anoo beekatu atin jiraanne lafa onaatti bineensi na nyaata akka keetiif an jiraadde malee akka kootiif waan namarraa miti seenaa kanaan ansi kudhaan madde an danda'een jijjiiramu sitti ani isa beela'eetu nyaate mitiire isuma daaretu uffate mitiire isuma jooretu ulfaate mitiire isuma du'etu jiraate mitiire ani isa beela'eetu nyaate mitiire isuma daaretu uffate mitiire isuma jooretu ulfaate mitiire ilaa isuma du'etu jiraate mitiire attamittan sitti kooraree attamittan sitti kooraree attamittan sitti kooraree buddeen nyaadheen si wallaalaaree jenna Waaqayyoon daqiiqaa muraasa meeshaa kana duukaa gooftaa lafaa nama kaasu Yesuusin waaqessinu yoo galanni mana keessan jiraate dhagaamu ammayyuu galate keessa Waaqayyoof yeah whoa Mecha me mayu yeah hey whoa hey nadiba milalchike biyya namni irraa goretti gorta qe'ee namni irraa goretti gorta dadhabaa humna hin qabne nama kabajaa goota nadiba milalchike biyya namni irraa goretti gorta qe'ee namni irraa goretti gorta dadhabaa humna hin qabne nama kabajaa goota argeera jennuuni argeeran jaalala kee naaf si gidduu dhugaan banne jira
Alalaalteen hanganne akka firaa sin jaalladhan komii qabu sirra mee ammayyuu argeera jedhaan Yesuusin argeeran jaalala kee naafsi gidduu dhugaan banne jira baralaalteen hanganne akka firaa sin jaalladhan komii qabu sirra na dhiba jennudha deebine ammayyuu na dhiba milaalchi kee biyya namni irraa goretti gortaa kee namni irraa goretti gortaa waaqessaame ammayyuu dadhabaa humna hin qabne nama kabajaa goota argeera jedha Yesuusin argeeran jaalala kee naafsi gidduu dhugaan banne jira haala laalteen hanganne akka firaa sin jaalladha jennuuni sin jaalladhan komii qabu sirra hundumtuu narraa gorraani anattuu situ goree akka har'aa kana miti madaa kootu siin goree maaliifan si dagadda anoo du'an siin oole nama namni irraa goree karaarraa jan warri yaadatta waaqessaa mayyuu kunoo kaadda naanna geessee garaan koo sin dagatu gargaaraa dhalayyeessaa mudaa kee maal dubbatu hundumtuu narraa gorraani anattu ammayyuu ofirraa bu'aa waaqessaa kaarraa kana miti madaa kootu siin goree maaliifan si dagadda anoo du'an siin oole nama namni irraa goree karaarraa jallifatu kunoo kaadda naanna geessee garaan koo sin dagatu gargaaraa dhalayyeessaa mudaa kee maal dubbatu karaan dhumaa gatame naasinna kaase iddoon kufee eenyuufaattan si fakkeessa namnoo si booddee dhufee kunuu gatii kee baasaare ammattuu si gugguf kafana koo jennuuni kafana koo riyaatiitii qullaa koo naa dhoksite ifan arge kaakaraa kee ormanaa firoomsite arrarraa afaan tiraadha hundaan na duroomsite galatoomika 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 mee galatoomika jennuuni galatoomika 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 irra deebine galatoomi jennu gooftaadhaan galatoomika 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 namni gaafalli ammaatte akka kaleessaan ta'u orma ta'eetu achi ilaala iyyan namaan naga'u utuu atin jiraanne aniyyuu addanan ga'u namni nabdaddes na dhiise gaafa narraa achi ilaale guyyaan natti dukkanoof naan gaafan mala wallaale naaf dirmatte kaa Yesuus koo fakkaata galatoomi jennu gooftaadhaani galatoomika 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 mee ammayyuu galatoomi jennu galatoomika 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 ila gaarummaa kee baay'eedha kanan himeen finne rakkadhee si waameera ati na jalaan dinne gaarummaa kee baay'eedha kanan himeen finne beela'ee si waameera ati na jalaan dinne calliftee achin ilaalle iyya koo dhageesse ba'aa koo bara dheeraa narraa lafa keesse galatoomi jennu galatoomika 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 irra deebi'aati galatoomika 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 ilaa daqiiqaa tokko maqaa akkasii qabnaan turre hundumti keenya ilmaan hiyyeessa Yesuus tu qabeenu kaase dooni ciifnu waara keessa
Dibata ulfinas nu dibe kan nu teessise tarree toloota inni namatti nu dabale Dibata ulfinaa nu dibe kan nu teessise tarree toloota inni buddeen nu nyaachise nuuf haa ulfaatu leenci Golgoota Dibata ulfinaa inni namatti harka keessa walitti usaa galata guddaadhaa Waaqayyoo Video amma dhiyaate hamma dhumaa waan hordoftaniif eebbifamaa dabalataan video gadhiisnu saffisaan akka isin bira gahuuf subscribe gochuun maatii keenya ta'a akkasumas maatii fi hiriyoottan keessaniif qooduun yookiin share gochuun akka itti eebbifaman haa ta'u jaallatamtootaa fi hordoftoota TV ifa fayyinaa hojii Waaqayyoo karaa nama Waaqayyoo ergamaa Geetaawun Immiruun hojjetamu akka itti eebbifamaa jirtan dhuga baatii keessanirraa dhagaa jirra hojii mootummaa Waaqayyoo babal'isuu keessatti nu cinaa dhaabbachuun qooda qabaachuu warri barbaadan kurnoo fi kennaa jaalalaa keessan lakkoofsa baankii Fooddaa TV irratti argamuun kennuun eebba kanarraa qoddadhaa